jiramanii Itoophiyaa yookaan Oromiyaa harka hin jiru. Sirna yuunis kurras galmaa'ee hambaa addunyaa hin gaajessu. Arra aadaa turizimii wal hin sagalchiin jiru. Mootummaa wal hin sagalchiin jiru. Bakkee mootummaa wajjin hojjennu sin jira. Mootummaa wajjin hojjenne bakkee sirna gadaa keenya itti qabsiifannu sin jira. Kan eeyyamee fi waan oolu dadhabe mootummaa irra mootummaan hin lammiin kijiba kun. Kun kijiba mootummaa eeyyamuufis hin danda'u. Nageenya eessuuf haala olaantummaa seeraa kabachiisuuf haala. Waa'ee sirna gadaa keessa mootummaan wanni galee waan itti galee isaa eeyyame sin jiru. Bakka irrattuu isa taalaan. Mootummaan garuu jidduu keessa yoo rakkoon jiraate rakkoo kana furuuf isin waliin ta'ee ilaafilaameen akka furattaniif isin qajeelchuu isin waliin dhaabbachuu hin danda'u bakka kanatti. Sirni kun gaafa yookiin kokatti galmaa'u. Dhiibota xixiqqaa shan qaba mootummaan wanni hin sagalchu. Bakkeen mootummaa sirna gadaa kana hin wajjin hojjetu jira bakkeen wajjin hojjannu hin jiru. Namichi kun bakka kanatti dubbii waliin sirriitti hinta ilaali. Asoo mootummaa tun akka oolu jaa asoo mootummaa na eeyyame jaa. Ilaalla ka isa duraan eeyyamanii erga bayuu geenye booda jalaan ga'anii tiniin ammoo nuugguraniidha maka isaan jedhan. Miti mootummaan itti kukkurree waltajjiin barii agarree akka uummanni keenya uffatee naannoo sanirra galma tuulamaati irratti waamee uummanni keenya uffata aadaa uffatee qabannaa aadaa itti gosoo dhufu irratti itti waamee uffatee jennu bayyanaan lachuu bayyanaan itti waamu akka isa hojjetee kan bittinnee fi gangaa kootii gadaa Oromoo malee mootummaan akka keessaan qabu. Isinoo amma akka abbaa gadaa tuulamaa dabalatee akka gamtaa gadaa Oromiyaatitti rakkoo amma dhalate kana furuu fi wanni yeroo gabaabatti isin uummata Oromootitti gadi bahu jirtan wanni isin qabattan maaltu jira? Wanni nu qaban uummata Oromootitti sirna gadaa kana gadaatti fi wanna hedduu miidiyaanis ta'ee ardoolee jiraatitti irrattis ta'ee. Amma ardoolee jiraatu irratti deema abbaan gadaa beeksa. Addaa jilaa amma akka tuulamaatitti addaa jilaa gara sochoonii isaa qabnaa addaa jilaa kanatti hin ba'a. Addaa jilaa kanarratti hojjettoo ta'ee jedhamu uummanni itti ba'a. Achitti waa'ee sirna gadaa kana labsa abbaan gadaa waa'ee jiruuf jireenya biyyaa waa'ee oolmaa biyyaa kana labsa abbaan gadaa. Kanarratti ardoolee jiraatu irratti hojjettoo naanna'ee kana labsu uummanni keenya akka irraa baratu kana itti beeku. Waan silaa jiru isinillee na ibsitaniirtu nuti gaagaaf duraa akka isaanii bilbillee ugguramuu isaanii sanii dhageenya bilbille malee akka amma jettan kana waa'ee rakkoo kanaa keessa galuudhaa miti. Haa ta'u ammoo wanni fardiin maalii ilaafilaameen walii galanii sirna gadaa Oromoo kana akka isaa ta'utti yoo ceesiftan uummanni Oromoo illee kanatti gammada. Ummata jidduu keessanitti waa inni haa buusu. Amma abbaan gadaa tuulamaa duraanii hayyuun tuulamaa Bayyanaa Sanbatoo amma baalli dabarsee ergasee ammoo ammallee. Garanumatti dhidhiiba taaraa seera cabsee seera gadaa cabsee naan jedhutti jiru. Dhaame jedhanii yoo keessaa fuudhan mara dhaama jedha Oromoon akkasumas ammoo reeffa isaa torba garagalchanii jedhu. Amma badiisni balleessa kanaaf akkasuma balleessa jettaniitu maan callistanii ilaalaa jirtumoo waan yuutu lama Bayyanaa Sanbatooti waan dhaamtantu jira. Hayyuu Bayyanaa Sanbatooti itti wantoota ni dhaamu. Hordofummaan uumaa hambaa kan jedhan beektaa? Kudhan hordofu.